lammin kwaduru gadambu la marsa isa gawun bara gadamel bahamante sotto limbo alame genya bje keje tu kanaran kan kai karat era demne qarret qero qarre na khala kanar geda karat era demani amma mal kaga sahala ne genya bje keje abdecha hatau male na gangalu wan chalu ante fahala karat era demne refanni hala kanan gar malkhagenyi ra baye bareda yani halatin namundi katiga disenan sunena garsisa amur matina dawda warre hara jirtan subscribe goda video kana ratti yade kapdenu nduma like dan comment ratina farri sanje jebesa kani barananu gaye barat fonimonu agawu malkaga naganu fatawu malkan naganu tiana naw baradu sunu wakal managada wadat ne ka refonu fonimonu agawu galanni kesan hun dumti kesan warre video kana dawata to bidu summa tawu amma dumat video kana dawada galato mal fada bye bye Abba. Did you want to let me tell you the story?
Yes, I own a senior. Go, I'm a meeting. No, sinim bil bilan unda. What did you do? Ah,
dhumarrattis nutis akka haala kanaan irreeffannee leemmoo garaata liilaa tokkicha maqaa dhibbaa nu dhagayi galatoomi isa darbeef isa dhufuuf immoo isa hidhame nuu hiiki isa dhibame nuu fayyisi qabeenya nuu kenni gaa'ela keenya irra nu bulchi mana keenyatti nu jaalladhu biyya keenyatti nu jaalladhu maatiif obbolaa keenya wajjin oromiyaaf oromiyaa biyya keenya wajjin nagaan nu bulchi nagaan nu oolchi bara eegales immoo akkasuma walitti deebinee akkasiif irreeffannu akkasi galateeffannu nu godhi fayyaa nu godhi booqa birraatti nu baaftee bacaqii gannaarraa nu baaftee birraa nu of kolchi birraa nu toli jennee itti irreeffannee siif hooquba jennee gara manaatti ol deebineerra jechuudha galatooma.